Ayyuu. Inni hojii fubar. Ni dhufa bar. Bakka mana dhiisan waan takka osoo hin barbaadu deemnarraa bakka. Ayyuu maal sabanna tasgabbaa'e. Na dhiisinarraa deemi. Fayyaa qabdaa? Arraan tana gammachuu nuti itti jirru balaw balaw balaw. Saayidoo ganama subiidhaan xaq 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 goona jirra jechuudha. Ayyuun maraata kiyu mee hanga dhumatti hin hojiin turadha. Akkam isin maaltu jira? Hayyuun wayi lolutte. Wayi isin cingite badi. Ani yoo gabbu'uu intarneeta ban magaalatti sagalee yaasti isin jedha gadi ergite. Akkasi akkuma nama ilmoo haati argite haati harma hoosistu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordofii biraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya rabbii isin bira galatu. Akkuma qooqa qabdan gaa Saayidoo oofina jirra jechuudha. Saayidoo oofina jirra garuu deemsa Saayidoo kana duuba mistira hedduudha jira waan baay'eedha jira. Saniif hanga dhumatti nu wajjin turadha. Viidiyoo like share godhaa namoonni gartii yaasuu biraa subscribe godhin subscribe godhati maitaadha. Hanga dhumatti nu wajjin tura guys. Innis maali? Akkuma beektan gaa Saayidoo gartee aboo Saayidoo deem aboo Saayidoo deem guyyaarraa gartee akka deemuuf gartee gorsa numa kennaaf anis nin kennaaf namni biraallee gartee hordoftoonni keenyallee gartee aboo ilmaan dhiiftee gartee as hin taa'iniiti deem ilmaan san gartee bira deebiitii haala mijeeffadhuuti isaan lachuu tokko wal bira fidii warra jettanillee ni jirtan jechuudha. Anis gartee akkasumatti gartee gorsaa ture jechuudha. Saayidoo ni gaha bakka kana booda wanni as teessuuf hin jiru deem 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 jennee gorsaa turre jechuudha. Akhiiran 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 isa ayyuudha hundi keenya gartee wal geenye aboo gaa Saayidoo arrallee gartee gaa torbee dabre gartee ayyuun si deebiste yoo arraan tana immoo niin deebi'aa keetu ta'e anaafisi gartee wal bu'aan jeen arraan tana. Takkaasuma gartee qabnee dirqiin gartee ol neena malee hin deebitu hin jeenan durumaan itti hime. Innis maal jee ayyuun boochii yoo gartee dhiiga boochee arraan tana hin deebi'u jechuudha. Arraan tana akka gartee torbee dabretti hin deebi'u jee. Okay. Yeruma sana jechuudha. Osuma gartee inni akkana jechaa jiru ayyuun boochee galte. Ayyuu maal taate? Ammallee akka deebi'u feete moo maali? Boochee galte jechuudha. Ayyuu tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e. Ayyuu tasgabbaa'e. Ni boochaa miti yoo dhiiga boocheewu arraan tana wanni gartee akka torbee dabree san gartee lama danda'u hin jeen. Saayidoon gartee arraan tana numa deemaa numa deeman jeen gaanis. Akkasi fuunee Saayidoo airpoortii keessatti ol darbina jechuudha. Yeroo tana gartee anis Sumayyaadhaaf suuraa kaasituman gartee Sumayyaadhaaf kunoo Saayidoon seenaa jiraa jee suuraa kaasee ergeef. Sumayyaa miskiina bir gammaddee bakka dhugumaan seenaa jira dhugumaan deemee jiraate. Yaasin እርግጠኛ ነህ? አሁን እርግጠኛ ነህ ኤርፖርት ገብቷል አለችኝ። ይሄ seenan jiran jeen airpoortii gala jiran jeen. Taa'u መለሳል ni deebi'a lakki ni deebi'a naan jette. Ara hin deebi'uun jeen seenaa jira gala jiran jeen. Ammaan tana ammallee isin hin amanne jechuudha. Fattashaa dabree jiran jeen. Amma dawwalee Saayidoo dawwalee fi Saayidoo dawwalee fi aboo fattashaa dabartee ee dabreen jira khalas xayyaara seenee kursii qabadhee naan jeen. Qabattee jirta ee amma daayirekti nama Sumayyaadha dawwaleef. Kursii qabatee jira seenaa jira seenaa jiran jeen bakka khalas waan takka inni ani sin amanatte Sumayyaan amantan. Jalqaba amanuu hin dandeenye jechuudha. Ani sin amana khalas eegartee seenaa jira naan jette kursii qabatee jira naan jette rakkoon hin jiru naan jette sagalee siif hin argan jee lakki dhiisi naan jette bakka sin amananii. Akkasitti Sumayyaallee amansiisee xayyaara irra galee Saayidoon kursii qabadhee gattaa'een jira jee mirkaneeffadhee ani Sumayyaadhaatti hime ayyuu dirqiidhaan gachuu teessee boochii barra. Mee viidiyoo kana laalame. Kunoo Saayidoon as jira. Saayidoo geessuudhaaf deemaa jirra. Jaartiin as jira. Ayyuun gaa bu'aa jirti. Obboleessi Saayid ayyuu gartee sossobaa jira. Saayidoon garuu garaa jabaatee mul'atee ayyuu dhiisee deemu deema. Saayidoo akkami? Wallahi nagaa kunoo amma shaanxaa ol geessee gad deebi'e ol dabarsee akka daqiiqaan geettuuf ayyuuleen akka hin agarre yaa'u jabeessaa isinis deemuu fi dirqama beektaa. Dirqama dirqama. Dirqama ilmaan bira torbee har'aatu na deebistee quba qabda. Atileen waa hojjette jechuudha makiinaa keessatti asiin viidiyoo waraabatti ture. Waan irra jiru hunda namnis beekuu hubachuu qaba jechuudha. Suma jallee waan arguu qabduufi kanaaf akkas goone jechuudha. Kanaafuu jajjabeessaa atis mubaarak illee. Ammas tasgabbooftee amma seentii makiinaa keessa? Malaalaa kadhachaa turre bar sa'aatii dheeraa kadhannee bir irra deddeebinee kadhachaa turre. Amma nu diddee ani gara keessa as deebi'e ofirraa jechuudha. Tanaan sossobaa jira. Ana wartu sossobuu jira. Ana hojii waliin taatu hin beektan. Ammas fedhiin si malee hoo? Si malee kana si Akka inni beekti kan inni akka inni deemu. Hin deemin jetti? Ilmaa ilmaa kanaadha. Isin osoo ilmoo an ilmoon qabu na ganaa sodaatte isin na dhiise deema na dhiise Achitti hafaa. sodaatte. Okay. Isaan Sanuma sodaatte. amansiisuuf cidha kanaayyuu. Atillee galatoomii yaa'u achitti makiinaa keessatti si dhufee wanti hin jenne shaantaa ol kaa'ee dhufe amma. Sa'aatillee kala'e beektaa? Sa'aatillee kala'e. Kanaafuu Tokko deeme. Inshallah Rabbiin karaa milkii si haa godhu. Rabbi nagaan si haa geessu. Rabbi nagaan si haa geessu. Ilmaan keetii fi haadha manaa kee Rabbiin gartee nagaan bira si haa Amiin, geessu. amiin, amiin. Karaa milkii karaa nagaa. Amiin amiin. Garuu ni deebita? Inshallah. Eh? Ni ilaala yoo akka duraa waggaa 3 4 turullee baadhe. Waggaa takka lama si akka turtaate yeroon keenya oolu. Okay. Akka duraanii waggaa 4 3 ni garuu. Waggaa takkaaf lama keessatti ni deebi'a inshallah. Egaa ammaan tana amma waan hunda mijeeffatee jirta. Xiqqoo shogortee waa'ee ayyuu kanaa xiqqoo shogortee sammuu si jeqameedha. Yookaan isillee paaspoora baafatee ol fida. Achimoo Akka ta'u goona ka'ee maal goona? Garas fudhachuu. yoomu Akkam goona ka'ee? laa ilaaha illallah. Yoo dubbiin jabaatee achi tukkatee nu taate isillee wanti godhaaf jechuudha. Paaspoora haa baafatu viizaa ergee fida jechuudha. Galatoma Saidoo saansii gaa jira. Bakka karaa nagaa si haa ta'u. Sumayyaa salaam naa jeni. Inshallah gasiif dawwalaan badini. Dhaamsa dhumaa mee qabdume. Siyyoon bochi bal'aa. Jabeessaa isillee Awwaalaan bochi. jabeessaa Bu'aa jirti wannan. jabeessaa kalaas deemaa isin dhaabatin ati anis sa'aatiin nagee jira. Ni deema nagaan turaa isin jedha galatooma isin hundi keessanuu. Tole. Eewa mubee afoo hin alle. Ayyee Wanti jenne. Isin hunda afoo hin alle. Ayyee karaa nagaa. Abshir. Nagaatti. Yalla yalla. Nagaa maatii. Yalla yalla. Nagaatti. Yalla yalla. Nu bilbilee. Abshir isin bilbilaa. Bilbilin. Bilbilin. Bilbilin nagaan si haa ta'u. Abshir inshallah. Garuu mucayyoo hin Ayyee. Irraanfatin. Yalla ciao bye. Inshallah. Bye. Nagaatti. Si bochu viidiyoo isin waraabuun na dabbara beekta. Saidoon ammaan tana seenee jira. Hanga inni deemu jechuudha. Hanga inni gartee xayyaara seenu eegaa jirra. Inshallah du'a godha. Du'a godha inshallah Rabbiin gartee nagaan haa geessu. Rabbiin gartee maatii isaatti gartee nagaan haa dabalu. Ja'aatii du'aa nuuf godha guys. As jira kun harkortu jirra. Ayyuu. Inni nuti nuuf bara. Ni dhufa bara. Bakka mana dhiisan waan takka osoo hin barbaadu deemnarraa bakka. Maal taatee? Bakka deemnarraa kaameeraa natti hin qabin kaameeraa kana siifaan caccabsaa barbaadde immoo. Ayyuu maal sababni natti asirra bahe? Na dhiisinarraa deemi. Fayyaa qabdaa? Khalas ayyee ayyee ayyee. Cufi barrinarraa. Bannaati bu'aa jirti. Bannaati mucayyoon akka daa'ima boci. Lee qoya guys. Saidoon bakka fatashaadhaa dabareetiin jira. Ayyuu fuudhaatii galaan hojjechaa jira. Saniifuu inshallah. Ayyuun boo'ichaa boo'ichaa balaan obbuste. Obboleettiitti maal taate? Akka daa'ima boci. Taraa booda qabeetumaan gaafirraa makiina keessa keenya sossoobnee jechuudha. Obboleettii tasgabbaa'e ni deebi'a. Yoo turee ture gartee ji'a 2, ji'a 3, ji'a 4 yoo baay'atee baay'atee gartee ji'a 5 caalaa hin turu tasgabbaa'e. Uu itti gaammantan jiini 5 guddaadha. Ji'a 5 waggaa 5 baay'eedha gartee gaamma uwwate lakki. Kana gartee tilmaamaanis hin ji'a malee meebi gartee torbee 2 3 4 deebi'uu danda'a. Jennee akkas tasgabbeessine. Deemnee gartee laaqana nyaannee san booda fuudhee Adaamaa wajjin deemnee akkasitti Adaamaadhaan isaan ga'ee akka gartee ayyuun tasgabbooteef beekadhu. Akkasii firraanii akkasitti ani gara Finfinneedhaa ol deebi'ee Sumayyaanis dawwalee fi Sumayyaanis gammachuu addaa keessa jirti. Sumayyaan gartee akka gartee nama gartee sooshaal miidiyaa gubbaarraa lolu sana miti beektaa. Tasgabbootuudha, qabbanootuudha. Inumaatu silaabsoo gartee shamarran biraa taatee loltee bakka manatti hin dhufuu jettee loltee onnetti. Isin ammoo haa dhufatee inumaatu qophii addaatiin eegaa jirti Sumayyaan. Sumayyaan gartee Saidoo qophii addaatiin eegaa jirti. Haala bareedaadhaan gartee qophooytee isa eegaa jirti. Inni illee gartee sarpiraayisii addaati qabee asirraa deemaa fi jira. Manguddoolleen gartee achitti qophooytee jirti. Qopheessana jirra yoo gartee isiin loltu ta'e jechuudha. Isinuu gartee isinuu loltu. Saidummaan gartee itti dhayinaan isinuu hin dubbattu. Sumayyaan miskiinaa hin dubbattu. Nama gartee tasgabbaadha. Haala addaatiin gartee qophooytee eegaa jirti. Saidoon garuu hanga ammatti isii bira hin geenye reefuun tana dawwaleef hin ture mana hin geenye jechaa jira. Isti sagalee isaa isin dhageessa. Yaasu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nageertaa jira alhamdulillah nagumaa. Alhamdulillah nagaan adan geenne jirra. Adan jira nagaan ga'ee akkam isin maaltu jira? Hayyuun wayi lute wayi isin jingite badi. Ani yoo gabbu'uu intarneeta banu magaalatti sagalee yaasti sin jedha gadi argite. Akkasi akkuma nama ilmoo haati argite haati harma hoosistu harma jalaa fuutee deemtanii akkasii iyyiti sin jedha. Akkasiiti kabraa maal jedha sin jedhee eenyu adangee jira kana sumayyattillee sanaatti achi ol ba'u kiyyattiin himu osuma hin bulin kutaa kutaa dafee achi bulee achi waa qopheessee isillee waan ittiin argite ittiin araarfadhu waan dhiifama ittiin jedhu bibbiteet haala saniin akkasitti sarpiraayizii godheetiniin sarpiraayiziin dhaqaa jechuudha. Maashaallah maashaallah maashaallah. Adan gahee jira. Adan jechuun gaa magaalaa guddittii Yaman isii lammaffaadha jechuudha. Baara gubbaatti argamti. Baara gubbaarratti argamti. Amma achi gahee jira. Achirraa immoo meebii gartee edana edana galgala galgala jechuudha deema bula. Bari magaalaa sana ni seenaa jechuudha. Yoo silaa bulee gaariidha garuu inni gartee akkuma dhageessan hin buluu jira jechuudha. Dhaqeetuma gartee daayirektii halkan muraasa dhadhee tolsee nu deema. Ani immoo sumayyaatti himeen jira bakka mirkaneesseef hin jira akka inni gartee asii deeme akka inni finfinne irraa bahee jiru sumayyaadhaaf mirkaneesseen jira. Mirkaneesseef hin jira isinis gartee achirraa qophaa'aa jirti jechuudha. Saniif Sayidoon gartee alhamdulillah baga rabbiin gartee asirrii asuma nagayaan gartee nurraa oofee nagayaan gartee inshallah ammallee gartee karaa hangafa san gartee nagayumaan maatii isaa keessatti isa haa dabalu inshallah akkas jennee du'aa godhaaf jirra. Alhamdulillah gammachuu addatti hin jiran. Ayyuun ammoo guyyuma gartee guyyaan gunnee bar guyyaa tokkoon gunnee bar eeganni deeme. Sa'aatii hanga tokko sa'aatii muraasa sa'aatii 21 hin gunne. Sa'aatii hanga kanatti yeroo 100 kana dabalti. 100 yaasu yaa Saayidoo ummaa sagalee naan deebisne. Obboleettii karaa deemu jira tasgabbaa'e maal taate hayi niitoorkiin qabu kan namni karaa deemu maal taate isa si deebisan jeen. Hayyee bakka akkuma gartee ollaana seeneen yoo gartee si dubbise akkana dawwalutti himi. Siif dawwala inni gartee nu dura gartee siif dawwalaati tasgabbaa'in jeen. Xirra xageetti miskiina bannaate. Isiillee waan irraa laalamu qabu. Hundaafuu kanuma gartee rabbi nagaan asii nurraa oofe alhamdulillah. Umar sanis Umaris asii kiyyibaa mataa dhukkubse hogguu takka paaspoortiin goome jedha hogguu takka lukkuun hatamte jedha hogguu takka hoolaa jedha hogguu takka horii jedha. Daaraan godhe innis waanuma inni gartee oofuu adda wallaalle. Amma gaa almuhim gartee Sayidoon nurraa deemee jira. Ayyuu gartee amaanaa jee jira. Hanga ammaan tana amaanaa guddoon akka nama jiraachuu. Amaanaa xiqqoon qabdu garuu gaa amaanaa guddoo gartee ayyuu sitti amaanaa jee deema Sayidoon. Anatti jechuudha. Isinis isaanis sitti amaanaa jee garuu isaan caalaa ati jabeessi eegi jechuudha. Ani amma asiin jira Finfinneen jira isin Adaama jirti mee ani gaammaan tana fitinaa biraa keessaa bu'een jira. Hundaafuu mee du'aa godhaadha. Sayidoon deemee jira. Deemee. Inshallah rabbiin gartee Sayidoodhaa fi Sumayyaallee walitti nagaa godhee Sayidoodhaa fi Ayyuullee gartee rabbi wajjin bulchu. Akkas wallahi. Akkasimi? Caaltuun sanii. Caalaan sanii. Laaqanoo tun yaadni natti. Tole. Let's go, let's go. Ayya. Ayyuu. Bakka ni gallaa yookaan ni gallaa. Dabra jira ishii. Viidiyoon keenya irraan tana kana fakkaata. Galatuma ulfaadhaa. Viidiyoo laayik shar godhaa. Nagayaan bullee bariifannee waan gartee ayyuun fiddee dhuftu ammas walumaan garraa jechuudha. Galatuma ulfaadhaa. Salaamu alaikum.